عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota filatamtoota haalaan shoo jalatti argamtan wagana gaan dhuftanii isiniin jedha. Warroonni maatii keenya hin ta'in asuma maatii keenya nuuf ta'aa nutti dammaramaan isiniin jedha. Warroonni nuuf taatan immoo galatoomaa jazaakallaahu khayran share like subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Barnoonni keenya hadhaa akkamitti suuraa keenya edit gochuu dandeenya aappii tokko malee aappii tokkotu gadi hin buufatin jawaaluma keenya keessatti akkamitti suuraa keenya bakka itti kaane sanarraa jijjiiruu dandeenya akkamitti qalama isaa ababaa yoo barbaanne makiinaa bakka barbaanne keenyee akkamitti bareechuu dandeenya kan jedhudha. Kanaaf walumaan gara barnootaatti. Okay, aappii tokko illee nu barbaachisu jalqaba kiroomii keessa ni seenna. Erga kiroomii keessa seenne kiroomii keessa seenne upload image kan jedhu kana ni tuqna. Erga tuqnee suuraa keessa nu galcha. Suuraa barbaanne finnee okay, ana amma caamaadhuma kanaa filadhu. Okay, kanaa filadhu amma. Okay, akkanatti bootaa sana irraa jijjiireera. Bootaa qalama barbaanne, kalara barbaanne, wanta barbaanne jala iskiriinii footoo keenya jasana jala godhachuudhaaf iddeedhuma footoo keenya irratti edit kan jettee mul'attu kana ni tuqna. Okay. Amma seetta'ee mul'ataa jira natti fakkaata. Suuraan jalqabarra jiru kun iddee dura itti kaa'ame iddee sana qayyarachuudhaaf kalarii barbaannetti qayyarachuudhaaf immoo yoo kalarii barbaanne kunoo gara gadii kana tuqnee kalarii irra barbaanne godhachuu dandeenya. Yoo immoo bootaa barbaanne immoo akkasitti tokkoffaa neetwoorkii kun akkasitti bootaa barbaanne kalaratti qayyaruu dandeenya jechuudha. Akkanatti kalara barbaanne erga kaa'annee kan barbaanne tuqne kalara barbaanne irra keenye finnee xumurree kunoo isii kana mallattoo xiyyaa gadi deebitee jirtu kana tuqna. Seef nuuf ta'eera jechuudha. Jawaala keenya keessatti seef nuuf ta'eera jechuudha. Suuraa kamiyyuu akkanatti qayyarachuu kalarii isaa bakka isaa wanta hunda isaa akkasitti jijjiirachuu dandeenya isiniin jedha. Aappii tokko malee isiniin jedha. Galatoomaa. Yoo barbaadanis lammaffaarratti deebi'ee isiniif fida. Daawulood kan jedhu kana yoo tuqxanis yaani gadi isinii bu'eera jechuudha. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Barnoonni keenya isiniif toleera jedheetan abdadha. Wanti isin hin galle yoo jiraate immoo na gaafadhaan isiniin jedha koomentii jalatti. Galatoomaa jazaakallaahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.